Allahu Akbar። እኔ ወንድሞችክ ለምንድን ነው ወንድሜ ላይ አፉ የምትከፍቱ? ጓደኞችክ ወንድሞችክ ለምንድን ነው ወንድሜ ላይ አፉ የምትከፍቱ? እኔ የምላቸው እነ መልዬ እነ ሀፍትሽ ሀይሚዬ ወደ ቤትሽ ተመለሺ፣ ቡርኬ ጎን ሆኒ፣ ቤትሽ ትተሽ አትውጪ ያሉ ነው እንጂ ምንም ያሉ ነገር የለም። እኔ አልሰማም። እነሱን ይሄ ነው መልየም እንደዚህ ያለ ሀፍትሽም እንደዚህ ያለ። ምን ሌላ ምንድን ነው ያነገረት? ምን ትሰማላችሁ እናንተ? ሰምታችኋል? እኔ ምንም የሰማቱ ነገር የለም። ምንም ያሉት ነገር የለም። ደግሞ ለምንድን ነው በንዴት ሆናችሁ ስሜት ውስጥ ሆናችሁ በንዴት ወደ ቤተሰብ የምትዞሩት ለምንድን ነው? አሁን ይሄ እርቅ ይፈጥራል፣ እርቅ ይፈጥራል። እውነት ሀፍትሽና መልዬ እንደ ኢቱ ነው ያዩሽ። ሀይሚ እውነት ሚዘናዊ ነው። አንዳንድ ጊዜ እውነቴ ነው ምላሽ፣ እውነቴ ነው። እንደ ይፋ አይደለም። ይፋ እኮ ምን አለ ብሩኬ የተሳደበ ትናንትና ወዳም ትናንትናም ሰምተናል ሁላችሁም። አንዳንድ ጊዜ እናንተ አንዳንድ ዩቱበሮች አንዳንድ ቱክቱኮች አላችሁ፣ ወገንትነት እዛ ተውና አንዳንድ ጊዜ ሚዘናዊ ሆኑ። እስኪ ሚዘናዊ ሆኑና ብሩኬ ሲሆን ለምንድነው አንገሸገሻችሁ? እንደዚህ ዓለም በአንድ እግር ቆማችሁ እኮ አንድ ቃል ዓለም በእግር አስቆማችሁ እኮ አንድ ቃላት። ፑፑዬ የኔ ጀና፣ የኔ አንበሳ፣ የኔ መከታ፣ የኔ ጀና በርት። እውነቴ ነው ምልክ፣ እውነቴ ነው። እሱ ሲሆን እንደዚህ አንድ ነገር ሲናገር ቡርኬ አንገሸገሻችሁ፣ ቱክቱኩም ዩቱባችሁም ትጮዋላችሁ እንደ ውሻ ሁልጊዜ ማለት ነው፣ እንደ ወፍ ምንም አታምጡ። አንድ ደግሞ ትዝ ካላችሁ አሁን አመት ነው ቢሆን 9 ወር ነው አመት ነው እንደዚህ ከባብ ላይ ትዝ ካላችሁ ምን አላችሁ? አንገቱን እናስደፋለን ያላችሁ ነው። አንገቱ አይደፋም እሱ ጠላቶቹ አንገቱ ድፍን እንበል እንጂ እሱ አንገቱ አይደፋም። ምን ነው ምን ስል ምን ሆነ ነው አንገቱ የሚደፋ? ምን እንድን ነው አንገቱ የሚደፋ? አረ እባክሽ አንገቱን ይደፋል። ጠላታቸው አንገቱ ደፋ። አንዳንድ ጊዜ ህማምዬ ተረጋጉ እንጂ ህማምዬ ምን ሆናችሁ እናንተ ደግሞ አመት ሙሉ ውንጩጩጩጩጩጩ አይሰላቻችሁ እኮ ብሩኬ ማሚዬ ከጠፋ ልጅ ልጃቸው ይሆናል። እናንተ ልጅም አይሆንም የልጅ ልጃቸው ይሆናል። ብሩኬ አሁን ከጠፋ ደግሞ ልጃችሁን እንደዚህ አታደርግ ተመልሽ፣ ይሄ ጥሩ አይደለም ብላችሁ ለምንድን ነው አትምክሩም? ለስድብ እሹ ይሻላል፣ እሱ ይሻላል። ሁልጊዜ አይሰለቻችሁም? ወስ ያለ ብሩኬ አይሞቅም አይድንቅማ። አሁን ወጥ ከሰራን የኛ ያለ ጨው አይጣምም አይደለም። ስለዚህ ነው ብሩኬ ጨው ነው። ጨው ደግሞ ከሌለ አይፍጣፍጥም ወጡ ራሱ ማለት ነው። ስለዚህ ያለ ብሩኬ አይሞቅም አይድንቅም። እንዴት ትወራላችሁ ታዲያ? ብሩኬ ከሌለ እስም ካነካችሁ እንዴት ፍጣፍጣል? ስለዚህ 24 ሰዓት እሱ ወንድ ነው፣ እሱ እኮ እንደዚህ ነው፣ እሱ ብሎ ወንድ እሱ ምንድን ነው? ሁልጊዜ ነው የምታንቋሸሹት። ምንም አልሆንም። ቤተሰቡም ወንድሟችሁም ምኑም እናቱን ሁልጊዜ ነው። ግን ሀያት ትሆናለሽ። አንቺ ግን ሀያት ነው የእሱ ሀያት ትሆናለሽ። አንድ ደግሞ አለች ቦጋሌ ቦጋሌ። ውይ እናንተ በኩል አሁን ቡሩኬ ተሸማቅቋል፣ ሞቷል። ተሸማቀቃችሁ፣ ኧረ አልቀራችሁም። ተረጋጉ እንጂ ወግነታችሁን እንደዚህ ረጋ ወደዛ አደርጉና ሚዘናዊ ሆኑ። አንዳንድ ጊዜ እስኪ ሚዘናዊ ነውን። አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ? Ashama harka fuune aareen dhufe. Kanaafiyyuu yeroo tokko wagantunnaa keessan achi kaa'atii bakka dhugaarra dhaabbadha. Bakki dhugaarra dhaabbadha. Bakki ijaa badde bakki maaliin baddu jedhan mammaaksa Oromooti. Kanaafiyyuu yeroo hunda waan burukeen godhee waan achi akka kana dubbate sin gubaa yoo inni kaan arrabse yoo inni kaan qoshoshe immoo sin qabbaneessa akka nama aannan dhuge maaliif burukeen kaleessa waan jecha tokkittiitiin addunyaa mulu kaan dhaabdan tokkottiitiin jecha tokkittiitiin addunyaa lukaan sin dhaabsise jechuudha. Kanaafiyyuu inni kaan yoo arrabse burukeetiin yoo arrabse yoo raggaxe homaa miti normal ነው። ግን ቡሩኬ ሲናገር ውይ እሳት እሳት ታውቃላችሁ፣ እሳት ነው። ሁሉም ቦታ ማለት ነው። እስኪ አንዳንድ ጊዜ ሚዛናዊ ሆኑ፣ ሚዛናዊ ሆኑ። አትሞቱም እኮ፣ እውነት አንድ ቀን አትጠፋም። እውነት ዝም ብላችሁ አመት ሙሉ እንደ ወፍ እዚህ ላይ ቁጭ ብላችሁ ሹሹሹሹሹ የምትሉ ለምንድን ነው? እነሱን አንድ ላይ ከቻላችሁ አንድ ላይ ያደርጉ። ዛሬ ወጣለች፣ እሰይ እሰይ ያላችሁ ይፋ የኔ ወንድ፣ የኔ ወንድም፣ የኔ ጀና እንኳን አወጣች ታገባላችሁ ወይስ እንዴት ነው? እናንተ ነው የምታገባ? ሃይሜን ታገባላችሁ ወይ? እሷ ካወጣችም አላወጣችም ምንድን ነው ትርጉሙ? ምንድን ነው እናንተ ውጤት ምን ታገኛላችሁ? Maal argattu isaan lamaan jidduu lixxanii? Mana fakkeenyaaf mana keessa isheen baates teesses maa inni maal argattu isin? Bu'aan maa inni? Yoo ifaan arrabsu gobos jabaadhu, itti fufi obboleessa koo, maalii koo jettanii jala deemtanii ashqaabbachuu jechuudha. Burkeen immoo qaalii tokko yoo dubbate uu jettanii addunyaa tokko dukaan abduu jechuudha. Maaliif sin gube? Maaliif sin gube? Sin dhadhaa dibaa jirtu, arrabsaa jirtu mitiire? Ofirraa deebisachuun immoo iddoo daangaa darbee nam tokko sirriima hin jira mitiire? Ofirraa deebisachuun waanuma jirudha. Waanuma jiru. Ofirraa deebisachuun. Yoo didamee daargaa baame boquu gadi qabatee mataa isa naggeeffataare, ofirraa deebisachuun waanuma jiru። ስለዚህ የኛ ጀና፣ የኛ አንበሳ ቡርዬ ጉዞ ወደፊት። አሁንም አንገት እናስደፋለን ያሉ ደግሞ አንገታቸው ይድፋ እንጂ እነሱ ያንተ አንገት አይደፋም። ምንድን ነው ሮጦ የሰራ ነው። ሁሉም ነገር ገና ህፃን ልጅ ነው፣ ገና አዳጊ ነው። ምን አደርጋችሁ? እሱ ካልሞተ አላችሁ፣ እሱ ካልገደለ አላችሁ። ምን ላደርጋችሁ? ምንድን ነው ችግራቸው? እነሱ ማል ገብታችሁ የምትበጠበጡ፣ እነሱ ማል ገብታችሁ እንደዚህ የምታደርጉ ምንድን ነው የምታገኙት? Like እሱ ነው። ይመቻችሁ። እንግዲህ እንኳን ደስ አላችሁ። ይሄ ነው የምትፈልጉ አይደለም? Amma baga gammaddan. Haymeen hiqaa fudhattee baateetti መጨረሻ jechuudha. Kanaaf booda jechuudha. Buraanis aarii keessa galee qodaa footoo fuute jenna, footoo maal goota, anuu si bira hin jira, anaanuu ani hin barbaanne, footoo koo maal goota, fuudhee gad darbateera jechuudha. Kanarraan hin ga'e obboloonni kees goddanyoonni kees afaan natti banuu hin barbaadu. Obboleessa kootti afaan banuu isaanii hin barbaadu. Kana booda sigaa natti taphattee ani isheen jechaa jirtu jechuudha. Dhugaa dubbachuuf hafti ishiif maliyyeen dhugaa wallaahi ana rabbittiin kakadha. Guyyaa tokko Haymee akkas jedhanii hin beekan. Guyyaa tokko Haymee kana jedhanii hin beekan. Buraa arrabsu malee jechuudha. Isheerra goranii buraa arrabsu. Mana keetti deebii. Mana kee eenyuuf jettee mana kee dhiista? Eenyuuf jettee jaalallee kee namaaf dabarsitee kennitaa jedhan malee waan tokkitti waan jedhaniira hin qaban. Niddeetii keessa galtee garuu Haymeen gara obbolaan deemin, dhugaa dubbachuuf Haymiyyee. Haymiyyee እውነቴ ነው የምልሽ ወደ ቤተሰቦች አትሄዱ። እነሱ ችግራቸው አንተና ብሩኬ ነው አይደለም? ችግራችሁ ፍቱ። ለምንድን ነው ወደ ቤተሰቦች የምትሄዱት? እነሱ አላሉም፣ እነሱ አላናገሩም፣ ናገሩ፣ እንደዚህ ያሉ ለምንድን ነው የምትሉት? ይደብራል። እውነቴ ነው። Maaliif amma isaan waa tokko hin dubbanne, deebii mana keetti maaf naan jedhu jette, otoo isaan ati balleessite beekanii akkasumaaf naan jedhu, sirra dhaabatanii si gargaaru malee ana gargaaranii hin beekanii. Kan isheen jette jechuudha. Har'a immoo gara beetasabaa bixibixiin gara beetasabaatti deebi'eera jechuudha. Dhugaa dubbachuuf gara beetasabaatti deebi'eera bixibixiin. Akka duraallee miti. Amma isa cimeeroodha jechuudha. Addaan ba'anii bakka. Akkuma argitan egaa burkeen qodaa waan isheen fudhachuu dhufte fuudhee, footoo waan hunda yayyaafachuuf dhufte fuudhee gad daddarbateera. Shaanxaa yaafachuuf qodaa ishee mana keessa guurrachuu dhufte jechuudha. እውነት ነው, dhugaa jedhe, yoo isan jaallanne footoon maal godha? Haymiyye ምን ጠቀማል? Footoon bu'aan qabu. Yoo jaallatte teessuma waliin malee footoo jaallachuun, footoo ilaaluun maal godha? Footoo ilaaluun maal godha? Kanaafiyyuu kunoo akkuma kanatti, akkuma argitan girri girriirra jiru, baay'ee tokko nama intinii jedha. Waan inni dubbate xiqqoo tokko samii kanatu addii kana walitti boba'aa jechuudha. Haati isaa naftu, obboloonni isaa nafu, nama akkasii ani takka argee hin beeku. Kana biraan immoo ምን አሉ? እሷ ከሄደች ብር የለም ያሉ ነው። ብሩኬ በፊቱም ዩቱብ አለ። ብሩኬ የሚያስተዳደረው ለዩቱብ ብቻ አይደለም፣ የራሱ ወጥቶ ይሰራል። የሰራ ነው። አሁኑ በዩቱብ አስተዳደርም ብሩኬ ዩቱብ ብቻ አይደለም የሚሰራ፣ ብሩኬ ብዙ ስራ አለኝ ያለ እናንተም በፊቱም እንደዚህ ነግሯል። እኔ ብዙ ስራ አለኝ፣ እኔ የምሰራ ዩቱብ ብቻ አይደለም አለ። ደግሞ። ሀይሜ አይደለም የከፈተችው። ሀይሜ ሲመጣ አይደለም የከፈተ ብሩኬ በፊቱም ዩቱብ ይሰራል፣ ዩቱብ በፊቱም ይሰራል፣ ዛሬ አይደለም። ስለዚህ እሷ ከሄደች ብር የለኝም፣ እሷ ከሄደች ምንም ምን ሆናችሁ ነው? ምን የሆናችሁ ነው? እንደ አንዳንድ ጊዜ እስኪ ተረጋጉ። እናቴ ማሚዬ ምን ሆናችሁ ነው? እናንተ እኮ ተረጋጉ። ኧረ ኖር ነው። ካጠፋ አስተካክሉ፣ ካጠፋ ምከሩ እንጂ እናቴ ምን ነው አይሰለቻችሁም? አይሰለቻችሁም? አይትደክሙ? ቦጋሌ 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 ያለች ነው ደግሞ ደስ ብሎኛል ያለ ነው። ቡራ ደግሞ ቦጋሌ የምትሉን ደስ ይላል። እነሱ እኮ በዚህ ይሸማቀቋል፣ ግን እሱ አይሸማቀቅም መቼም። እውነት ነው የምላችሁ ቡሩዬ አይሸማቀቅም። ቀብራራ የሙሽዬ ልጅ ጀና ጀና ወንዳ ወንድ ወንዳ ወንድ እውነቴ ነው የምላችሁ። ስለዚህ ልጁን አናስቀምጥም፣ ልጁን እንገደላለን እያላችሁ ደግሞ እሱ ቀና ብሎ ይሄዳል። ገና ገና ትቃጠላላችሁ። እስኪ ሊሞት እስኪ ሀይሜ ዛሬ እቃን ወጣ ሰብስባ ወጣች። እስኪ ሊሞት እናያለን። እሱ ከሄደች ሞቶ ያደራል ያላችሁ ነው። እስካሁኑን አልሞቱም። ስንት ቀን ነው ሀይሜ ያወጣችሁ? አልሞትም፣ የሄደ ነው። እናንተ ሞቱ። እሱ ሞት የምትጠብቁ እናንተ ትሄዳላችሁ። እውነቴ ነው የምላችሁ ትሄዳላችሁ። የሰው ሞት የሚመኝ ሰው ቀድሞ ይሄዳል። ስለዚህ እሱ ከቻላችሁ ወደ እንዴሰን ጥሩ መናማ ያዳ du'a namaas hin yaadina. Birrii yoo isheen deemte birriin hin jiru jettan burkeen durumaayyuu tuubii banee jira walitti dhufanii waliin hojjetan malee haymee dhufee hin bannee fi banatee jira durumaayyuu hin hojjetaa jechuudha. Ani durumaan beeka har'a toon ta'in maarkii faa banee kenneefi gaafa banamee kennameefi irraa qabeen takattala ani wallaahi laazim har'an bananne haymee jiniin hin bananne iddee banatanii walitti dhufanii waliin haa hojjetan malee duraa banatee hojjetaa ture jechuudha. Isumaayyuu buraan kan obbushu utuu irra bichaa miti anis hojii baay'een qaba dalagaa baay'ee qaba jedhee kanaan dura isinii ibsee jira jechuudha. Kanaafi utuubii birraarraa utuubii bichaarraa hojjetee bula jettanii yoo isheen deemte birriin hin jiru kanaaf akkas ta'a warri jettanii mee isheen deemte guyyaa meeqarra maal ta'e maaltu maal ta'e yoo isheen deemte utuubiin hin qannasa intinii deebisanna jettaniitu. Rabbi sila namaa qaddare wallaahi hireen rabbi biraadha. Carraan hundumtuu rabbuma biraadha. Nutu akkas godhe hin jedhina hin aadatina. Hin beektanin keessaniyyuu hin aadatina. Gootaniitiinis hin aadatina. Sin fooloo keessan deebisattaniif sin maal gootaniif burukee waan ta'uu hin qabu waan qaxxaluu hin qabu waan cammaruu hin qabu. San dabarsaan sila rabbi kenneef immoo irraa fudhachuu hin dandeessanii waan ta'eef yoo dandeessanii haymi ani bakka kootti wallaahi innis isaan addaan bahuu hin barbaadan. Garuu immoo sin ganamas galgalas isumarraati sin caffartan haadharraati keessumaayyuu ani na gubu isa haadhaati wallaahi na guba na guba na guba isumarraati caffartu. Addaan bahuun walirra lamaan isaanii eddeetti akkas walitti fiduu dhiistaniiti isa birrichaa irratti yeroo hundaa wanti isin waan hin taane waan nama jibbisiisu haasaan isin keessaa ba'ullee wallaahi waan nama gurra nama qabachiisu waan laphee namaa cabsu waddaa. Kanaafuu waan gootanii qabdan hoggaa guuttan amma too iyyitanii inuma jiraata jira jechuudha. Kanaaf hin gammadiinaa jechuudha. Hin gammadiina baay'istanii. Inni fi haymeen addaan baanii haymeen fuutanii haymeen bushitan burkeen bushitan kana barachuu qabdu. Kanaafiyyuu ተረጋገቡ ተረጋገቡ። መጥፎ ነው። እንደዚህ እሱ እኮ ሄዳለች፣ እሷ ሄዳለች እኮ ብር የለም እኮ ያለሳ አይሆንማ። የት ለ እሱን ፈየደች እንጂ እሷ አልፈየደችም። ምን አደርግ ምን አረጋች? የእሷ ብር በልታ ያ ሀይሜ ብር በልቶ የእናንተ ነገርስ አይ መቼ ያልቃል? እውነቴ ነው ብላችሁ ፈጣሪ ይቅር በላችሁ፣ ፈጣሪ ይቅር በላችሁ ያላችሁ ሁሉ እውነቴ ነው የምላችሁ ፈጣሪ ይቅር ብላችሁ ወይ ደግሞ ልጅ ልጃቸው የልጅ ልጃቸው ይሆናል ይሄ እውነቴ ነው የምላችሁ። ጊዜ ያላችሁ የእኛ ስልክ ነው የእኛ ቱክቱክ ነው ብላችሁ እንደዚህ የማይሆን ነገር የምትናገሩ ሁላ የምትቆሸሹት እናቱን ቤተሰቦቹን እናንተ ፊት ለፊት ይቀመጣል ይሄ። እውነቴ ነው የምላችሁ። ከዘራችሁ ነው የምታጭዱት። ጥሩ ከሰራችሁም ጥሩ መጥፎም ራሳችሁን ጎዳችሁ እንጂ ብሩኬ አልጎዳችሁም። እውነቴ ነው የምላችሁ። ደግሞ ከቻላችሁ ሀይሜና ቡሩኬ አንድ ላይ ይሆኑ የኛ እንፈልጋኝ የኛ ምኞቱ ነው። እነሱ መለያየት ወላሂ የኛን አልፈልግም፣ መሰማትም አልፈልግም። እኔ በእኔ በኩል እውነቴ ነው የምላችሁ ይቆጨናል። ትናንትና ራሱ ቪዲዮዎቹን አይቼ ተለቀስኩኝ፣ ወላሂ ላዝም ለቀስኩኝ። ስለዚህ ከቻላችሁ አንድ ላይ አንድነት መፈጠር ነው። ስድቡን አስቆሙ ባካችሁ፣ ተው ተው። እንደዚህ ነው kana fakkaata isiniin jenna uummata qaalii uummata qashtii. Egaa dubbiin akkuma itti fufti jirti. Haymeen iqaa guurrattee mana keessaa deemtee jirti. Nagaa egaa kanaa booda waan hancaalu gara beetasabaa deemeera dubbiin mata ta'eef waan baaseera natti fakkaata. Nagaa isiniif haa fidu, nagaa isinii kadhanna. ጊዜ hunda sadaaboች immoo waan hin taane keessa nama gashitu rabbiin sinaa haqeeshu jenna dhugaa rabbi. Waan akkasiitii uummata qaalii uummata qashtii kana fakkaata viidiyoon koo wanta na dhaggeeffattanii fi na galatoomaa siniin jedha. Viidiyoon koo har'a kana fakkaatti. Egaa inna ifaanis egaa sittin agarsiisa jedhee aadannaa jira. Egaa calalee boora'uun isaa nafu akkasitti nafu jechuudha. ከብዳል ሁሉም ነገር እውነቴ ነው የምላችሁ። እንግዲህ እስኪ እናያለን ወደፊት እንዴት ይሆናል አብረን እናያለን። Nagaan turaa isiniin jedha viidiyoon kun.